Sadiin akkasi baafna waggaa jaha akkasi qaraanee jechuudha. Tajwiidaan qaraatan jechuudha jalqabumaa. Maashaa Allah sheekha keessan isanillee rabbi umrii isin haa dheeressu. Gaafiin 12ffaadha. Firqaa keessaa firqaa islaamummaa himattu keessaa tan hijaatti qabdan jirti hija. Maashaa Allah. Yoonii fi hijaan jiraate. Orma khawaarijaa jaamuutiitu hedduu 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 nu taphatee silaa ilmi tana waa hanganaa muka qaraanu hanganaa ol qaraana miila nu qabanii isaaniititu wallaala keessa nu hidhu. Ummata khawaarijaa nuuf fedis jiraati qaraatii nu dhufanii sheekuma keenya kan irra qaraanee seentee achuma isheen waan bareedduudha jee gaan ijoollee wayyaa naqee bilisa kiyya tokko kan nu duraa tokko san naqee saniinis keessanillee keenya kun hojii deemu kunillee kaafiraa jennaan ee kaafira jaaniini achiin qaraa firraa kanaan kaafira hin jiru gaa'ee kanaas naa naqaa jee isaan nu naqan firqaa isaanii achitti gaa Sheekh Jamaal Aliyyii faa Sheekh Jamaal Haajii faa gaa warra faara baddel nama jaamu hunda amma warra mulluutiini akkasitti ammallee innillee warra irraa deebi'ee walumaanuu hundi keenya qaraati jira. Saniitiitu hedduu hedduu uummata firqaa kawaarijaatitu nu taphate amma harkaan laal namni tokko tokko kan silaa amma isii qabullee kan wanni isii keessa jirtu ani harkuma isaanii irratti amma harka isaanii irratti hin beekamu uummata kawaarijaa sana. Amalli isaanii akkam kan hin daganne? Amalli isaanii kan hin daganne akkaan kan isaan hin daganne mataba heddummeessanii. Kophaa. Kophaa. Ulamaa'ii tana hedduu arrabsanii ni kafarsiisanii akkasumatti ammaas dhalaa hedduu dhalaa tana ni jabeessanii keessaa odoo waloon biraan ta'in dhalaa tana ifumaaf isaaniitiif ni kaa ifii godhan malee nama biraallee ni kaa nu godhin jaaniini abbootiidhaan eega itti hidhaamanii wajji turanii booda abbaa yoo taates akka fixaan hin kaane jaanii ni kaa nu godhi jaaniini qabeenyi namaa kun isaan biratti halaale gaala yookaan horii abbaan keenya qalee dinneeti gaafa san re'ee faa kan gandi nuu jecha qale kan nuti harka keenyaan hin qalli waan silaa gandi ala bobbaafate hannee achiin qalan nafaa jechuudha. Ummatuma islaamaa kana. Ee ummatuma islaamaa kana. Wama isaan asiin nuu qalan dinneeti achiin baanee re'uma isaanii hannee akkasi gaara qalan. Tanafaa daayyaa adda Rabbi si jahannamaa rabbi. Yeroo isaanii rabbi bilaashitti haa fixu. Ee wallaahi rabbi umrii isaanii bilaashitti rabbi haa fixu. Maashaallah sheekni keenya kunoo gaafii teenya kaala kanaan deebise. Gaafiin teenya tatti aantu gaafii 13ffaadhaati. Bara meeqa keessa bultii ijaartanii jetti. Bara amma eegaan dhufe kana akkuma reefu jeessan bara jaha. Bara jaha amma. Eeguma sheekni ijaazaa isinii kannee qaraa isaa isiniin jee booda yeruma san irra fuutan jechuudha. Yeruma san irratti fuudhallee akka gaariitti anaa niyaa hin qabne sheekni keenya Sheekh Abdulatiif hedduu waan na jaalatuuf ani ilma isaarra na jaalatallee yoo jeellee waa kijibu rabbumaa keessa isaa beeka. Akkasii hedduu na jaalate hedduu na wajjin laffaame. Akkasitti intala takkaan sii kana naan jee na yaame qarsaarra. Haadhimaa ni qabdaa jee hin qabu jennaan. An silaa odoo akkasi beeku duraan ni hin qaba jeetiin duru fuudhee hin jaani. Akkasitti inni wanta jee gaasan intala takkaan sii kannaa jee achumatti hin bishaan ta'e. Silkii tana odoo akkana lallaaqu jiruutiin sheeka biraa akkanuma beetuma kuti. Silkumati jala dhiisee. Akkasitti odoo inni waan kana hin deemin silaa jechuu fedhuutiin akkanuma beetuma kute. Amata sadiin sheeka bakka bilbila asirraa cufadhee itti dhiisee hijjeeffadhee kan hin duraan torbaanitti bira dhufu. Kan hin torbaanii miti guyya silaa arkuu fedhu. Akkasitti booda gaa odoon deemu jaara bittis guutamtee shama watarfaanii biyya tanatti haa taa'u jechuun haasoyni xixiqqaan xinnaan akkasii Abdulatiif akkumaan guyyaa jummataa tokko bira dhaqeen harka na qabee sheeyini akka malee na boo'ee akkasitti irraa haaya jee yeroo saniif akkasii na qabee jechuudha. Guyyuma tokko isa naatee yeroo sanillee qarshii jahaan qabaan maallaqa illee hin qabu. Akkanumaa wajjin kan isheen illee ajajii sheekaa nafaqaa jaartitti naa godhan. Maashaallah. Qarshii 300,000 naa kanneen hin beeka. Qarshii 300,000 yoo dhaabbaa wayiin bitadhu sheeka waa takkan gaafatin jeedi akkasitti naa kanneef. Makiinaa afur eegasiin booda kanuma namni affeerees hin jirre makiinaa jahaanii aruuzinii galee uggaasan. Rabbuma biraa taate. Rabbuma biraa taate. Diinii tana hunda qaba. Inshaallah xumurra dhiyaannee jira. Gaafii fi deebii sheeka keenyaa wajjin goone gara xumuraa yaa'u jirra. Gaafiin 14ffaadha. Dasaa dubartootaa ni qabdanii jetti. Amma. Amma ni jirti. Dasaan dhalaadhaa duratti haraamitti hin beeka. Karaasisuu gaafa odoo hin fuudhiniin. Odoo inni fuudhin nama darasaa dhalaatiin deemullee bahi boonarraa guyyaan jee nama abbaa kiyya fakkaatu hunda ijoollee dhalaa takkaatti ija takka banna bira deemti. Na jala yaa'a jennaan siif bar ilmoodha malee naaf ilmoo miti. Hamilee na buusuu deemta deemi jeetiin akkasi firra ari. Dhalaan deematu siin qaraayisa bakka jirtutti siin qaraasifata malee jeetiin duraan akkasi balaaleffata. Qalbii teetirraa sodaatte. Akkasitti duraan balaaleffataadhaa ture. Hoggaan akkasitti amma fuudhee fuunaan gaashe amma toofi keenya amma wadaa qaraasuun hedduu waan duraan balaaleffannaati jabeekuuf hoggaan dhalaallee dubbadhu waan silaa jaha dhalaa kana jarasatti illee an taphi mataa kiyyaan qaadhimtu rabbi isii haa ajjeesullee jee gaan ifti karadhellee niin qaba. Kayoo qaadhimaallee qabateen si jalaa haa ajjeesu jee kan qaadhimaa isaa jalaa duuteef an beeka. Akkasittiin amma har'a gaa kun majlisaas jaaranii miinaan jee waggaa dura muhaadaraa goonee isa yaame. Har'a ganaa gaa dhalaa qaraasuu qabda jee isaa fi zakiriyyaan keenya miirri haramaa haaya gaa amma uumaa ulii wanii lagadhu hin jiru jee ammaaf gaa hedduu jira. Alaa nama 300 waan geessi. Amma silaa dubartoonni barachuun kun islaamummaa keessatti akkam? Allah wanumaa nuuf hin galin malee. Egaa odoo bineensa waraabessa reerraa eegan odoo keessa gadhiisuun ta'in namni iji isaa beela hin qabne kan gurri isaatii beela hin qabne kan qaamni isaa dheebuu bee san akka gaariitti maxxanee qaraasisee uummata kana dura faayideessuudhaaf barbaachisee jechuudha dhalaa kana. Maashaallah amma toora nama 300 darasaa dubartii qabda jechuudha. Maashaallah 300 sun yoo akkasin nuu faayidoyte abbaa manaatiin walitti dhayite ilmaan faayidaatii irraa nuu baha jennee abdii qabna. Inshaallah. Inshaallah. Gaafiin teenya 15ffaan barattoota diiniif maal dhaamtanii jetti? Ani yaabbileessi wanneen dhaamu wanni hedduu lubbuuti yaafillee dhaamu. Hifatuu dhabu. Hifatuma dhabu. Ammas niin bara jetteetuma taa'uu dhabu. Hin baru jetteetis garaa murateetuma taa'uu dhabu. Bara ittiin lakkaawiniis hin jaba. Mata hanganaan taa'e qaraatii jettee baruma itti lakkaawuu dhabu. Hanga bartuunuma qaraa. Murteessaan kan kee hanga namni beekumsa keessa irratti harkee taa'is hin jirutti ati murteessaan kan kee amatuma itti lakkaa'uu dhabdeetum ilmumaaf achi if kennuudha. Maashaallah. Tanaan dhaaban barattoota keenya kan islaamaa hundaa'u. Maashaallah. Xumura irratti ammoo dhaamsa waliigalaa uummata keenyaaf warra barnoota jirus haa ta'u barataa saayinsiis haa ta'u akkuma waliigalaatti dhaamsa waliigalaa haa qabdan nuuf. Akka waliigalaatti silaahoo walaqad wassayna alladhiina utul kitaaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah dura dura isa ka beekuu fi barataa diin islaamii fi barataa barnoota idileetii fi qotee bulaa fi naggaadeedhaa fi cufuma isaaniitiif wanni hin dhaamu ta duraati rabbi sodaatu. Waan gurraan dhagayan itti hojjetu. Waan ka beekus itti deemu. Daran itti barnoota kana idaatu hawwuu. Hin quufini. Haisummaan wal duuba si tirfooyitee wal guddatu malee numaa amata itti lakkaa'uu dhabu barattootaaf hin dhaama ammoo kaaniif qotee bulaa fi kana hunda waliin dhaamuuf diin islaamaa kun abbaan qabu isin kana malee damoosni biraa qabuuf hin jiru isin kana malee bakka jirtanii nama diin hundaaf wardiyaa taatanii akkuma sheekan keenya irraa dhageessanitti wardiyaa taatanii lubbuu teessan ana qofaa beekaaf irraa dhiiftanii abaluuti kun barnoota abaluuti yookaan kun hadiisa abaluuti jechuu odoo hin ta'in barnoota kana nama beekumsa qabu jala maxxantanii barattootaa fi hundumaafuu jala maxxananii waan hin beekne baratu jechuma hunda dhaamaa fi hanga lahadi mina lahadi ila lahadi isin hin dabartu akkasitti haadha manaati haa ta'u abbaan manaa haa ta'u ijoollee hundaa'u baratu baratu barnoota diin islaam kana hoggaan barnoota jennu wal dhaba ka gubbaa gad dhufe ka rabbi wal si barsiisu ka namummaa kee si barsiisu ka obboleeyyan kee rahima kee nama waa walii taatani ka waa walii hin taane hunda addaan si beeksisu ka islaaminaa tana laa ilaaha illallah irra tokko ka biyya saniif kiyya addaan hin qoonne diin islaamaa kana kana qaceelaa baradhaa keessa hubadhaadhaa hin dhaamafan. Maashaallah jazaakumullahu khairan baarakallah. Obboleeyyan keenya egaa sagantaan teenya kana fakkaata. Sheeka tanarratti barattootaaf sheekarraa ilmii akka jabeessan nu dhaamtanii ilmiin tun ta'ii fi kitaaba irraa dubbisanii namni tokko tokko gaa kitaaba dubbisuu eegale. Kitaaba dubbisuu bare. Kitaaba kanuma fudhatee dubbiseetuma niin beeka jee sheekaan mormuu yookaan ilmii bare ifiin jechuudhaaf sheekarraa qara'uun garaagarummaa qabdi. Yaa obboleessoo ilmiin waa ifiin sheek hin taatu. Dubbisuudhaaf haxaa hedduu kitaaba ilmi jedhanii kitaaba wantiin Usaymiini kaa'e kitaaba sanii hedduu hedduu hedduudha nama faayideessa. Waan ifiin dubbifteetuma sheeka itti taatu sanirra Tarree sadi yookaan waa xiqqoo takka tan sheekarraa qaraatee diidu irra faayidaa qaba. Islaamallee faayidaa isa har'aa fi borullee bu'aa sii garta malee wanni haxaa kun hoggu takka achi dhiibbata hoggu takka mana nama daggala deemu jechuudha nama caakkaa dhaaba kana kan ulaan qabne kana niin baay'oo jettu sin baasu. Akka saniitu wanni sheeka hin qabne akka nama dhaaba duuda deemuuti. Sanii miti mobaayila ergatanii gandatti hafanii mobaayilaan dabarfadhaa. Akkasuma jira. Eegaa darasaan teenyu dhufaan hedduu kaggama jiruutitu kaggama kaggama jiigama odooniif yeroo cinqii gaa itti nama geessitee akkas dalaguun ta'in yeroo akkasii odoo dhufu dhugaa dhufte gaa yeroo rakkoo itti bahan odoon ta'in yeroo hunda gaaliban akkanumatti sheeka mobaayila godhataniituma akkanuma qara'uun tunuun ta'u kunuuti dhorkaadha. Obboleeyyan kiyya lafa'aniituma ilmiitti dhukkaawanii miila kanatti bishaan itti nama seenanii akkasii mudhii hidhatan malee waa akkanatti sheekan ta'anii waa akkanatti beekan ta'anii saniifuu afaanuma keessanii ulamaa irraa qara'a malee achiin booda waan sheekarraa qaraate darsii san bira dabarsitee kitaaba sharii muxaala'uun hin ta'uun jaal. Maashaallah maashaallah. Jazaakumullahu khairan. Obboleen keenya sagantaan keenya kan guyyaa irraa Sheekh Hassan Ahmad Kaafii wajjin dabarsine kana fakkaataa iddoo maktabaasaa dhaynee addeellee aanaa haramaadhaa addeellee dhadhaynee isaa waliin sagantaa kana gaggeessine kunoo maktabaan isaa kana fakkaataa kitaabban kun hundinuu Sheekh Hassan keessa jiranii. Sheekha keenya rabbiin umrii nuuf haa dheeressu sagantaa kana waliin qooddachuu keenyaaf gammachuu guddaan nu dhagahama. Sheekha keenya irraa immoo du'aa isinii fuunaa aamin jedhaa nu ja'a. Sheekha du'aa'ii gabaabsaadha. Du'aa'ii nu godha inshaallah. Maashaallah. Bismillah alhamdulillah salaatu salaamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Obboleeyyan keenya waan dhageeffanne waan dubbanne hunda rabbi ikhlaasa irra nu haa kennu. Aamin. Rabbi ikhlaasa nu haa kennu. Aamin. Rabbi ikhlaasa irra nu haa kennu. Aamin. Waan dubbanne tan dalaynee fi tan dabarsineef ta ganaa deemnullee ikhlaasa rabbi nu haa kennu. Aamin. Isinillee warreen lafaatanii dhuftanii bakka tanatti hanganaa if nu riba jiraatu ifu nu haaftanii akkasii rabbiin gaa khayrii duniyaa akhiraa bakka yaaddan hundaa rabbi isiniin haa gahu. Aamin. جنة والله نبي محمد صلى الله عليه وسلم ربي سنا قبسيس آمين. والله أبي بكر وكا عمر فا عثمان كا علي جيفا ربي سنا قبسيس Aamin. وبلين كينيا خا بكا بيرا جيرو هندل جنة كيس ربي والله أغرسيس Aamin. بكا اسن دبد بكا اسن صندوق بدهون ربي سن هاول دانو آمين. تنين بين ربي سنا برسيس آمين. تنين قمل ربي سن ياغن آمين. تسن جبات ربي سن يالابس آمين. جتشي كيسن بهادي ها كعبا كبا ولي سن ياغو Aamin. akkasitti obboleeyyan keenya ka biyya alaa jiru ka biyya gamana jiru bakka hunda jiru ka hidhaa jiru sidhaa rabbi nu haa baasu Aamin. dhukkubsataa islaamaallee rabbi nu haa fayyisu Aamin. dhabaa islaamaallee nu haa duroomsu Aamin. qabaataa islaamaallee ka qabeenya gubba gubbaan dabalatu rabbi nu haa godhu Aamin. ka islaama fi beeku ka ummata fi beeku rabbi nu haa godhu Aamin. akkasitti isin gaa bakka jirtan hundaanuu diin islaamaa nu jabeessaadha warra duniyaa akhiratti aflaxee milkaa'ee urgaawee mi'aawee jaalatamee akkasi guddate rabbi isin haa godhu Aamin. saniif gaa rabbi nu haa qeebalu Aamin. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين يا كريم يا الله. Obboleen keenya sagantaa keenya xumuranne inshaallah sheekha keenya rabbi umrii nuuf haa dheeressu yaada muraada keessan isinilleen isin hafaa guutu sagantaa keenya hanga xumuraa daawwadhaa share like godhaa YouTube keenya Doha Miidiyaa gubbaan nu eeggadhaa isiniin jenna. Wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh.